har'a jechuudha meeriin tasgabbooftee haasawuu isheetii fi haalli haasawaa isheetii jechuudha dhugaan akka kufalchiise jechuudha. Ifaan araaramuu dideetoo jira jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechuun jaaladha. Egaa akkuma barame maatii naa ta'a na jajjabeessaa siniin jechuun barbaada. Yoo akka kanaatti dhugaadhumaan itti fuftee wajaba sana keessaa baatee tonkolinnati sana keessaa baatee dhugumaan dhugaadhumaaf itti sixxeetta yoo ta'e boru waan biraa akka hin hojjannee ofitti amantee yoo gooteetta ta'e guddaa si galateeffan. Garuu achi tabalaasheeraa kana booddee achi goolii sana keessatti makamuu dideenan as dhufee borummaa asinan balleesseetti taanaan meerii dhugaan siin jedhe dogoggoraa jirta jechuudha. Adaraa kee waan tokko akka hin xunne Ermeellaa jireenya ishii gidduu Abrahaam jireenya isaa gidduu akka hin galle. Kanaa booddee namnumti kamiyyuu Ermeellaa fi Abrahaam gidduu akka hin galle kadhata keenya hundinuu jechuudha. Amma gara Abrahaamii fi gara Ermeellaatti garagalanii qabsootti fufaniitoo jiru jechuudha. Akkuma meerii jechuudha. Bazaawwan kana keessa qoodan qabu. Nan jaaladha muluu isaaniiyyuu jechuudha. Garuu hojii ruutaa jechuudha. Ila morma naqee maaliif akka ta'e hin beeku jechuudha. Egaa obboleessa na jedhanii jechuudha. Egaa kinoo tonkosuu fakkaatee ni dhaabbatu kuni ruutaa jedhee jechuudha. Kaleessa akkamiyyuu akka Alaazar immoo yoo akkami akka Alaazarii dhaadi. Alaazarii akkuma Alaazarii dhiba manaa godhi duutee kaate immoo maalidha mee qoyi eessa baatee dhufteen siin jedhe. Wanta egaruu dhugaan siin jedha makkarameera jechuudha. Makkarameera malee waa malee jechuudha. Isa olmanaa hooleera waan baay'ee na wajjin ta'eera. Abrahaam gatiinatti baaseera osoo jedhee haasa'uu waa malee akkatti dhukkubsachaa hin jiru. Waa malee dagaafa guyyaa faasigaa sana dhaqee daanqoo sana nyaateeti. Sabbaa manaa nyaatu nyaateedhe. Farasaa nyaatan sana nyaachuun isaan oolle natti fakkaata. Idda gaaf sanaati ruutaan jaaladha. Ruutaa akkasidha. Ruutaan haadha mucaati. Ruutaan akkasidha. Jechaa jira. Gaafa dheengada gaafa garaatti baattuu akkam turte. Gaafa nan danda'a. Jettee si jilbeeffachiiftee achitti si gattee si biraa utaaltu. Maali. Enna jechuudha gameereeni tasgabbooftee ragaa itti dhuftee ani goolii sana keessaa kanan bahee fi eenyu miidhama akka jiru naa galee lafa dhugaa dhaabbachuun barbaada. Iddoo dhugaatti argamuun barbaada. Isa kanadha gochaan isaan gochaa turanis immoo isa calle jedhamee dhiifamu miti. Haa ta'uyyuu malee saayii har'a immoo sadan isaaniiyyuu waameetoo jira. Tasgabbaa'uu qabu yookiin immoo araaramuu qabu tokkoomuu qabudha kan jechaa ta'u jedhanii qadammi jedhee kan dhufe garuu Abrahaam leenca jechuudha. Argitaan itti leenca akkatti ni tumatetuma xaqqasateera jechuudha. Innaa yoo keessa hojjetate dura garuu xiqqoo qaba ture malee akkattiin hin mul'atu ture. Sanaa booda egaa obboloota koo waamtee haala kanadhaa walitti nu agarsiisu yookiin immoo nuti maal jedhama maalidha walii galuu akka walii galuuf taasisuu keetii fi gaariidha. Garuu ifaan ishisi jedhaaree namni jennaan akkuma ta'etti rakkoon qabaatu deef garuu omaa hin jedhu kan egaa hin jedheen jechuudha. Bakka gammaddee san bilbilaan sittaasee caalaa naan jettee haammatte jechuudha. Egaa mul'ifte jechuudha. Ani irra keessadha kan meerii hamane malee guutumaan guutuutti hin hamanne jechuudha. Nammayyuu ta'eera taanaan namni dhaqee tokkicha tonkolii hojjetteera taanaan jechuudha. Ani nama tonkolii hojjette sana borusin hojjetadheen shakka dhugaan sin hin jedhe nan shakkisiisa waan akka ta'e hin beeku. Na wallachiisa iyyuu malee na wallachi achi booddee jechuudha. Hin dhufan lama ta'anii eenyu deefii fi ifaan. Edana gamoo gaafatte isaanis baga nagaan baatee na yisisteetu jennaan ani mesiineessisne hojii keessa maal hojjechaa turtanii. Isa kanas immoo yoo ta'eera ta'e obboleessa kee faana ta'uu qabda turte. Giruppiin sun maalidha? Hundumtiyyuu alagaadha.
jireenya mataa isaatii kan inni jiraatu. Yoommoo jireenyi sun ta'uu baateera ta'e eenyumaafiyyuu isa kana dirqama jiraattee waraqata irratti kan barreeffame hin jiru. Isa kanaaf wajjiniin ta'uu qabda. Girgirriin baay'ate wanta baay'eetu ture. Deebi'uu hin dandeenye. Isa kanaaf immoo Ermeellaan waan si goote maal qabdi? Ermeellaan waan si taasiste maal qabdi? Jettee gaafa taasiftu waan na taasiste tokkollee hin qabdu. Ani garuu isa wadeefis gaafannaan lakki jennaan edda abbaan sun jaalateera ta'e edda simateera ta'e maalidha ree jennaan ani kan hundumaa kan hin gochaa jiru akka Abrahaam hin miidhamneef jedha. Akka Abrahaam hin miidhamneef. Abrahaam akkoo osoo Ermeellaan hin jiraannees dubartii biraa faana ta'a hin ta'uu ishii faana jedheera. Isa kanaafiyyuu kan inni jedhee jiru jechuudha. Eeshi Abrahaamiif yaadi haadhoodhaa jennu. Haadhoo maaxanii tokko baatanidha. Miidhama isaan barbaaddu'a jennu. Eefaa eessa turteen jedhe. Isa har'a gootu kana isa har'a ruutta faana haasofte walitti deebi'uu qabdu jettu kana osoo inni qalabatii hin godhatiin osoo inni jaalala intalaa hin deebisiin bakka kam turte? Eessa dhokattee turte? Jalqaba irrattis immoo maaf ati qulqulluu of goote? Ati fuune malee koo shamarreen meeqa wal jala geeddarte umurii kee kanatti saatii kee kanatti jechuudha. Erga inni jaalateera ta'e erga inni filateera jireenya sun naaf hin ta'u hin barbaadu sin jedhe kaleessayyuu sitti himee sitti haasawwee ture jechuudha. Ati garuu ishuma faana jetta akkamitti maalidha? Siras maalidha jedhe mucaa guddisuu ishii har'a argitee dhugaatte meeriin maal jetta achirratti jechuudha. Gaafa inni akkas jedhu elaa mucaa ishiin achii dhala guddisaa jirti innis dubartii bira gaafa inni jedhu ruuttaanii ani haadha mucaati jettee tasgabbooftee teessee hin beektu. Of qabdee teessee hin beektu. Asitti inuma garaa koo nageessin sinin jedha. Of qabdee teessee hin beektu. Ishiin callettee hin beektu jennaan. Isaa akkas jette immoo qinibbireette. Qimamii qimamaa jiru xoofoo dhadhaa qoqophaa jiru ani sirriitti nan beeka wanta ta'aa tuttures wanta ta'aa jijjiirus sirriitti nan beeka ani. Allaficha sana keessan ture waan tokko argachuudhaaf wanti hin godhamne mandara sana keessatti hin jiru giruuppi sana dhiisii jettee jechuudha. Deebistee jechuudha. Yoo isaan ila waan biroota kakkaasan iccitiin kun hin fagaata dhugaa dubbachuudhaaf taanaan baasuu dandeessi. Kanaafini jireenya Abrahaam kana injee qalaata kan hin jedhuuf isadha jechuudha. Maaliif jennaan meeriin ammam dhaabbattuudha. Meeriin ammam dhuga dubbattuudha. Kaleessan argine isa biraan Ermeellaatti balleessira itti Elmeerallaa yakkeera itti wanni isa giruubbicha sana keessa iyyuu turi malee fakkeenyaaf mana ishii seentanii mana kee keessaa hin baanu maal fiddaa jettanii ijatti babaasaa kan turtan. Seerri maal jedha isinitti fakkaata? Namni tokkodha. Namni tokko nama tokkotti elaa sin dhiisu lubbuu kee hin balleessa. Dhiiga keen dhangalaasaa yoo jedheera ta'e inni biraas immoo mana nama tokko keessa seenee namni tokko mana namaa keessaa hin bahu yoo jedheera ta'e waggaa 3 itti murteeffamaadha hidhaan. Waggaa 3 itti murteeffama jedhamee ni dubbatu jechuudha warri abbaa alangaa ta'an dhaggeeffadhaa dhaqaati. Tokkoon isaa jechuudha seerri mataa isaa kan danda'e maalirratti dhimma namummaa irratti hojjechaadha kan jiru. Isa kanaaf iyyuu atiyyuu dogoggortee turte mana namaa tola seentanii jireenya namaa abbuma sanaaf dhiisaa. Jiruu namaa abbuma sanaaf dhiisaa. Ati kanaa booddee dhattee wanta Ermeellaadhaan iyyuu kanaaf sana jettuun sin barbaachisu Ermeellaa dhiisuudhuma qabda jechuudha. Egaa boodarra Abrahaam calleetuma dhaggeeffachaadha kan ture. Ifaa dubbataa, deeftu dubbataa, isa biraanis immoo meerii dubbata jechuudha. Callisuun Abrahaam immoo ajaa'ibuma. Utuman hin dinqisiifateen hin darbu dhugaan saniin jedhe callumaadha. Gaafa kaleessa otoo dubbiin dubbatame ta'e ati injiraaniif tukaan irraa hin dhalchita gaafa wanni hin jedhuun ture jechuudha. Kaleessa jechuudha. Garuu inni waan tokkotti iyyuu hin deebisne callumaadha dhaggeeffachaa ture.
Kana jechuun abaarsaadha jechuudha. Inni egaa booda irratti Ermeellaa bicha maaliif deeggarta? Ermeellaa deeggari maaliif jetta? Isaan deeggari maaliif jetta? Akkamittiidhaan akkas jechuu dandeesse? Inni wanti inni hojjetu sirriidhaayi. Ermeellaa yeroo dhuftu karaa sirrii miti kan dhufte osoo gaa'eleen diigamiin dhufte isa kanaafiyyuu dhimma ishii hin qabudha jechuudha. Kan inni jedheetu jiru jechuudha. Erga inni jaalatee uumamaan jennaan jaalattee miti jedhee achi booddee deef immoo ilaame wanti ishiin balleessite maaliifi osoo kun hundumtiyyuu taasifamaa jiru yeroo darbanan ishii faana inaasofne maaliif caal jechuu dandeesse? Oolan irra teessee bilbila wanta ta'aa jiru viidiyoo in argite turte. Isa kanaafiyyuu maaliifidha? Wanta yeroo ishii dabarfattu qabaachuu dandeesse. Garuu immoo kan maaliitidha? Kuni gaariidha kanii egaa jedhanii jiru jechuudha. Deefi haa ta'uyyuu malee mucaan biraa deeme biraa kute jechuudha. Ati walitti nu fiddee haala kanadhaan nu haraarsuun kee baay'ee bareedaadha, namatti tola. Isa kanadha ani isin argadha jedheeyyuu iyyaanneen ture. Balbala gadi na darbattees turteetta jedhanii ture jechuudha gaa'ii. Innaa quddus taatee dhufte jechuudha. Ergamtuun gaarii ishii garraamiidhuma ishii taatee dhufteetu jirti. Amalli ishii kun akka itti fuuf kan barbaannu utaaliyaati jechuudha. Maaliif jennaan yoo har'a haraarameera asii ta'eera ta'e ifaanii achi jechuudha. Gadi qabee cuunfa jechuudha. Daanii fi Ermeellaa maannaatii Ruutaan isa cuunfu waan ta'eef asii obboleessa isaa didee jira jechuudha. Baazawwee araaramuu qabdaa Ermeellaa faana seettan dhiisaa. Calleedha amma Abrahaam calleedha oldoo namni si waametti mul'atin calleetii jireenya kee jiraadhu. Wanti hundumtuyyuu ni irraanfatama. Bakkee isaatti deebi'a wanti hundumtuu jechuudha. Biddinoo innaa Ruutaa fi Daaniis wajjiniin ta'uufidha. Tiktookii ishiirra dhaqaa laalladhaa suura isaanii piroofaayilii waliin godhataniitu jiru jechuudha. Osoo haadha mucaa taatee mucaa qabdu mucaa ishee addunyaa irratti beeksifachuu istee jechuudha. Ushummaa ishii achirratti beeksifatteetu jirti. Sijjamma ushummaadha kan ishiifis. Jalqabaayyuu kaasee malee baazawwee. Isa abaaboo sana akkasittiidhaan fidee wajjinii Ruutaan balbala gadi baaftee balbala irratti bittinneesse. Daaniin amma akkuma salphaatti isa isinitti fakkaata. Akkasumatti isa immoo jechuudha waa'ee Ruutaan haasa'iin waa'ee maalee haasa'iin jettanii jechuudha nanaasaala namni tokko dhuftanii saka keessan naggoorsisanis hin barbaadu jechuudha warri bilbila kiyya qabdanii oduu keessan odeessaa jirtan jechuudha. Ani lantala baadiyyaatti dhalattedha. Gaalli maal akka ta'e abbaa koo baadiyyaa haadha koo baadiyyaa jalatti argeera. Ani intala jechuudha osoo hin balleessin osoo waan tokko hin balleessin alangee farri ittiin cagadamuudhaan cagadamee jechuudha seeraan safuu fi safeeffata kiyya eeggadhee guddadheedha. Gaafan tumamee iyyuu jedhu anni maskootiraan taalee baqatuun ture jechuudha. Reebamuun shamarree baadiyyaa yookiin immoo dhala baadiyyaa seeraan akka isheen guddattuuf safuuf aadaa safeeffata beekte. Ati boru maal taata jettu immoo jechuudha amma sittan himaa. Ani boru beeka bakka beeka akkattiin gaa'ela koo qabadhus beeka akkattiin jireenya koo qabadhus. Jiruu koo yookiin immoo jireenya koo yoo baay'ate umuriin namaa 80 70 gimmaasha kiyya fixaan jira. Gimmaasha kiyya immoo mariisiseen tasgabbeesseen amalaan qabadhee waan dhugaa jiru abbaa manaa qofaan asee roorroon yookiin immoo karaa isaas ta'e karaa koos ta'e keessatti warri karaa koote akka abbaa manaa koote roorrisan hin godhu. Ettan cufa balbala ettan cufa zoor jedhi jalaan jira. Inna jechuudha warri tokkoon kee jechuudha dhugaan siniin jedhamee oromummaa kanatu na qaba malee jechuudha. Maalan godha sila sittin himaayyuu garuu